ادم لكي كنتالا ادم اكو ايو هنا مانا سنغرتو مانا تتاثني ايني بياتي ابا مانا سنيتي نتيتي نبوشي جراني اينو اتم تلك مالينون ورمانا ورمانا اكملتني درتو ما انا نما ايه بيدس او بنجي دي مال بربا دونجي نوتي دياتي نغوشا لاك لابي يعني وريغا فا وكوت دودا وجيني مكاتي تابولا مانكا كوكي سمانا ديزاتي انا يونجي كانا جارو توسيني تنينين دي مانجي بوكادا ما تاميدا غادي روبي لافا جيتي
أشي تبك إشي إذا نياتي سو بوكا بوكو كيات بوكا قطيو تي عمد أني أنا قطي دابو سانغوتا قطيو أمدي سون دومان أفور تمان سادة تمان قطي كما سنو تورو أبنو إنو فجد أنا سانغي باسي من أمنا ألاتيكا ديناك سمبرانيا چفت كما سروبا كما كان كوكاين رامني أمم ما سيمبلش، أتاعك وعارا بوليتي، لكن تمارو أبدا سنا لقيتي، إدي أشيء سنا أشوفت سنا، أتمارا كي بولي، ده من هارا لكم نسير رابولو. تأوكا، ما نعبد أتمن صدارو. أوجيك. أي سنين إنجلي، أنا إنجلي درانو. ما جل، وتهداني. إندان دامو. إندان دامو. سيدجاني. Salu dubbina tikasan. Maro yare goftako. Isirum tidak. Isirum tidak aka. Anum tidaku. Eka. Waya. Waran. Warikun. Maan jaran lada. Maan enya dobi. Malo me rakane nutire nubulcha. Ani kanin jadean. Ibu yana ramani ofi. Tadi mana kami undi situ bolgai rawal semua mana yang riba kena na utuh fikir ni, mana saka di nak tiak fikir ni, wah tuh fikir. Ani waka. Waka sakam. Waka sakam. Waka isumas hamis lafaz namas kabinnya hunda, wah hunda umesan tu ana ani waka narakate na bulch. Apa haji burra burre, Irrakkatte otuna marakkissu tokko gabaabsite tokko dheeressite tokko dhanaa dhibde tokko immoo daaraa dhibde tokko micciirte tokko dheere sirreessite tokko gabaabsite tokko dalga ballaa tokko immoo sirri tokko marattiinuma kanaayyuu ila marattiinuma kanachiinu isin citaa kanaayyuu mana koo kana mana jechisiiste isa fooqii torbaatamaasi ol samiitti ol ijaareesit isaanis mana jechisiiste maqaa tokko kenniteefi abbaa hojii burraa burre lafa illee qixxee dhuubne tokko dirree tokko tulluu tokko hallayyaa tokko immoo micciiramaa ilaabeeyyu dhaqiisiis abbaa fooqii torbaatama ol ijaajjifte sana isaa kenniif nagaatti ilaa akka keetii garaan jabaatu diduu keeti naajjeemta malee maal nagoota haa ta'uga lafa kanaayyuu qixxee dhuubnaati tokko hurufa taasifte tokko hallayyaa taasifte tokko tulluu taasifte abbaa hojii burraa burre sin bulchaayi sho gooftaako deemnu anas na didani anas na didani sesimo kottu meeti kottu ati rakiinu gaafadh tole naa jedhu hakime warra mana warri kun akkam ooltan gaari akkam jirtu fayyaadha maaloo adaraa nutti dhiheenu bulcha eenyaat ani du'a du'a ajjeesa du'a du'a idol kaa abbaa walqixxe isaa reefuu dhufe abbaa hojii dhugaa hojjetu reefuu dhufe sooressa iyyeessa maal kan hin jenne shafaafaa miila sirrii maalii kan hin jenne reefuu dhufe kaa hirmaata qopheessaa buna buna tumaa danfisaa kaa bishaan ho'isaa miila dhiqaa ilaabeen jedhe ilaabee dhuguma du'a maarree gaa keessummaan biraan na bira jiraa wajjin dhumna gaa dhaqaa fida Ahaha! Ana mo jolle kona tokko mo na jalaa butuu dhufe laata. Fida! Bisho? Tore jedhaniiru. Tore kottaa bulaa jedhani. Siimu?
tole sinjerani tole jerani akasi tole sinjerani fotume ejolle ka abba worki te sanu vera inna gudda kan injenne bishano isa nilani ka dumne ka tuftani esu motin nufani ni kotuna injedi waagani mo elabe atto kona amma ettu nanna amma elaya gokta.